If jalaan badin habibti, if jalaa badu jirtati. Nama if jalaa badee barbaadu jirneef si tokko. Ana miiccee namichirtu du'eetiin dachii jira moo dachii dhooteen hodhu jiraan mana hamaa. Awween akka keetiin. Manuma isaanii galtee mana isaanii san keessaa alatti gad san booda isaan lallaafisnee xulee fi kanaan daaraa isaan goonetti gashorroksnee shaaratti kararra gad darbine mana isaanii. Yoo nama mucaa Mana keessa yoo nuti ittiin galle keessaa gad si jaamne yoo nuti ittiin galle dhiirummaa teenya dhiirummaa Yaa'ii qabnu. wallaallaga. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaalii. Deebi'ee dhufeetiin jira. Duniyaan maaliin deebitee jechuun keessan ala immoo har'a wanni hin deebi'in hordoftootaa fi daawwattoota kiyya qaqqaalii. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf duraan dursee tokkoffaa irratti gammachuun qaba. Har'a maaliif gammaddee duniyaan jechuun keessan oolamu. Akkuma agartan sanitti kalee abdiis ba'ee jira. Gammachuun qaba. Dhugaa dubbachuuf ko'umatti kan viidiyoo isinii waraaba gaa. Isaan mana kaan jiranii odoo teenyee kana keessummaan na bira dhuftee tatteenyee kana firraa fataa jechuu jirruuti. Urjii fi miccir viidiyoo gadii sana arrallee harkaan na bare dooluu sosso'aa jedhanii isaan dhaadannoo isaanii hin dhiisne jechuudha. Wallahi kaniin ta'e akkana keessummaatti hojii kana fataa firraa jechuu jiruun wanni isaan gadhiisan takka na ajaa'ibsiisteetumaan arra daruuri viidiyoo maruuf hin qabaa jee asbee takkanaati. Isinis warreen nu daawwachuu jirtan, warreen nu jajjabeessitan, warreen akka harma hedduu nu cinaa dhaabbattan, galatoomaa, isin jaalannaa, isin kabajnaa isin jechaa, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Duniyaa maal jechuu deemtaa hin jenne gaseentanii viidiyoo urjii laaluu hin dhabdanii. Duniyaa yoon akkana caccabsee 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 miicee miicee micciiree ichi isiniin darbineetti. Eenyuu namni kun? Miiceetiin micciiraa dura eenyuuniin ja'a jechuun anaaf jecha akkasii ni quudhita siin seene. Duniyaan ta biraatii mi duraan dursee habiibtii tiyya qaalii, duniyaan ta'uma dheengaddaa sani. Mixmixaa si ultee barbaree takka haatee hudduu keessa si godhe si gootee adabaan si barsiise an silaa. Adabaan si barsiise. Akkamitti adaba na barsiistee duniyaa yoo jette, duraan dursee silaa anaa tana na galatoonfachuu qabda. Na galatoonfachuu qabda. Adaba takka haatee sitti hin godhin adaba si godhe. Mixmixaa hudduu keessa si kuulee ija si kuulee nama biraa akka yoo bikka biraa dheeyxellee adaba godhattee namatti hin xuyne, jaarsa namaa maqaan kaasne, waa'ee namaa hin seenne, shuqula namaa hin seenneefin adaba san hunda saniifin si adabe, akka namarraa adabattuuf, akka naamusa ganaa hortuuf. Laakiin harkaan na ballee dooruu sosso'a jedhanii ati waa nama adabatuu milaaleetiin si erkaa silaa ol deebitee viidiyoo naa martu ture gocha dheengaddaa uu duniyaa rabbii jee uu eenyu san habiibtii tiyya, namni akkasitti si boochisee akkasitti mataan lafarra isin oofisanii eenyu? Anuma tana laala. Mangistii zaman abbaa faarsa yoo abbaan faarsa namni illee nama faarsa jedhanii, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, duniyaa fi hin illee naan hin jira. Zamana abbaa yeroo dhufaan yoo abbaan faarsa namni faarsa, tanaaf hin faarsu jira. Akkasumatti dhiifama isiniin jecha, hordoftoota kiyya qaqqaalii, dhugaa dubbachuudhaaf duraan dursee urjii wanni siidhaaf ilma naa isirraa guddifadhu. Walaasii micciiramaa Abdulqaadir eegee micciiree gadhiisa akka keetii san gartee miti. An urjii tana niin fadha. An urjii tana nan jaaladha. Ati urjii kana ni jaalatta. Afaan Oromoo silaa dubbattee sirriitti, afaan keenya kana afaan qaaliidha. Afaan hundarra nutti nu bira kabajaa qabu silaa sirreessaniituma nu dubbattanii hedduu dasna jaa duraan dursee. Naanqishoo feetan, duniyaa dhaadannaa feetan, karoo biraatiin kotaanaadha jedhaa malee afaan keenyaan hin taphatinaadha. Tokkoffaa irratti ni jaalatta urjii, ni kabaja. Ni jaalata jaalala yaani jaalalti ati si jaalatu jaalala akkami nan dakalu feeta wal jaaladha feeta wal dhiisa sani ani nan naqu. Duraan dursee ta dhimma jaalala keessanii feeta wal jaaladha wal dhiisa, ani bas ilmaanaa isirraa guddifadhuu na dhiisaa, mushaakila hin fadhuu, obboleeyyan kee narraa gabbu'aa jee akka nama takkaatti, akka sabaan, akka saba tokkootti afaan tokko dubbannaa isin kadhachuun ture. Laakiin isin dhimmuma isin dhimmee anaaf tana anatti tanatti kana dhimmamtanii natti hidhattaniituma anuma tana suduutanii nama biraa ijaa hin agartanii yookaan nama biraa bikka an akkana goggootan. Tamaam, ani ilmaaniin qaba, obboleeyyan kiyya fakkaataa akka keessanii isinii baasu narraa gabbu'a. Odoo sodaa teessaniin ta'e maslaa ilmaan kiyyaati jechaan isin kadhachuu jira ammaas. Maslaahaa sodaa yoo sodaa, wallaahi akkumaan isin hin jedhan sodaa ilma namaan qabu. Sodaa hin qabu. Walaa urjii, walaa micciiri, walaa warra ati deemtuun san gartee mi daleeyduu ta'e isin ifiifuu daleeyduu ta'e hunda sanuu gartee yooma akkana fiddee dhufte waa takka nan gootu sii daleeyduu ta'eeti narraa gabbu'a, ilmaan sirra haa guddifadhu. Sin dhiibnuu keettan yoo taate immoo duyda bal'aan isinii qaba laal. Ani intalti mootii. Nama isin jalaa gajjuu miti. Nama isiniif je'ee xiqqishu tokko akkana qish jiru. Duniyaan mangistiin arrallee zamana ammaa abbaa faarsa ani hanqa kiyya mangistii hanqa kiyya xaliila bishaan irraan xaliilaan. Sanumaafuu barbaada kiyya qabaattan taanaan duniyaa barbaada kee qabnaa nuu gabbayi. Nama akkasii ulaa banee isinii gabboo. Yummoo sanii ichi immoo yoo dhimma biraan akka qabaattan tokkoffaa irratti dhimma biraan akka qabaattan intal dhimma tana si qabna ammaa waatu sirra nuu jira ammaa kana dhimma keessan natti himadha yoo dhimma na qabaattan dhimma keessan san isiniif hin baasa ture. Laakiin akkanumatti sababa takkaan malee hojii takkaan malee ilmooteessi jalahan kaan qaxafu kaan fottooysu kaan maarree godhu ati guyyaa 2 akkasitti azabdee qoonqoodhaan azabdeemi. Guyyaa lamattiin ani immaan ati ilaaltee gartu tuni ijatti illee yoon si qalladhe keessatti xiqqishoo na fakkaatte ijumattiin akkana qallo malee xiqqishoo humna namni qabu san numaan qaba. Silaan qabaachuu baadhee san hunda isin hin godhu ture. Wallaahi har'a hedduu na kofalchiisan dhugaa dubbachuudhaaf hedduu na kofalchiisan bar isin jibbeettiin isin xannashee nama tuffatan akkatti itti koflala. Tuffiitee isaniin akkana isin koflaa. Micciir maa gadhiista? Micciir maa akkas taata? Maaliif duniyaa irraa naan dalagin? Maaliif duniyaa yoon akkas miicee micciiree ana miicee micciirta? Ani shuqula namaa hin seenu bar. Shuqula namaa hin seenu waa'ee namaa hin seenu nama waa'ee kiyya seene immoo ifirratti hin du'a. Humnallee qabaadhee laal joqsinaa sanillee taachuu baadha. Ifirratti hin du'a akkuma hanqallinaa kanaan. Si micciirii akkanatti hin laal. Wallaahi silaa guyyuma takka harka kiyya kan na buutanii. Tamaam. Gizee mana kiyya dhuftan san bar micciir dhugaa dubbachuudhaaf dhiira cinaan sitti hin kutu. Dubbiin dhalaan kaasse hin oogitu ati immoo dhalaa si ergu jira akkuma ani achi ilaalee ergu dhalaa si ergu jira daawwattoonni tokko tokko illee haa galatoomuchi jalatti si deebisaa jiranii jechuun waan afaan takka takka waan afaan babbaalagee waan fofokkotaa asirra je'ee ol dubbadhee haasa'uudhaaf hedduu natti ulfaata. Le'innoo leesh Intala haati afaan keessa dhoytee guddiste waan fofokkottuu waan haamaa miidiyaa kanarra dubbachuu ni qaanfadha. Fuula kiyya dura gizee teessan ammoo likkaa likkii dhugaa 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 dhibba dhibbattiin isinitti himaa gartee an nama sani jechuudha. An nama fuula miidiyaa duratti nama himuu miti. Likki likki aboo ati kaa akkanaa kaa akkanaa ati yoo intala ati takkanaa takkanaa waan akkanaa qabda jedhu nama isinitti himu. Laakiin miidiyaa kana gubbarratti jechan taane haasawa fokkataa isinii deebisu xiqqishoo na qaanfata. Innoo social media nama miliyoona meeqaa silaa waan hin taane asirra dubbachuu intalaatii faan keessa dhoytee guddiftee saniif natti ulfaate. Tamaam saniifuu xiqqishoo xiqqishoo anarraa illee qaanfachuu baattan ifirraa qaanfadha. Dura yoo duniyaa tanaan maal waa jenne nuti hoo nam meeqaan waa nuun ja'a. Intala tana arraa arrabsine nam meeqaan nu arrabsaa xiqishoo angooliin teessa wal isin dalaydu loo silaa sammuu qabaattanii angooliin teessa wal isin dalaydee sammuun teessa wal isin dalayde ta'e jecha takkarra lamanaan jecha ture. Koomantii jala laaltaniiti deebisaa daawwattoonni isinii deebise laaltanii ahaa miciyoo tana numaatti kalaxu jira isiin nu kalaxutti hin jiru jettanii na dhiistan ture laakiin gaa isin muqaffilummaa teessan sammuu dhaba keessaniitutu takkarra lama guyyaa arra hidhaa baatanis arraba duniyaa maal jennaanii arroo isaan fikkaafnaa arroo isaan ummata majaaniina janiina biyya arabaatti ummata majnuuna yookaan majnuun baalagummaadha malee majnuunummaa miti baalagummaa ta'e sanis naasa obboleeyyan kee narraa gabbu'a ani narraa gabbu'a odoo sodaa teessaniif hin ta'in narraa gabbu'a akka nama takkaatti. Arra isin maallaqa qabdan maashaallah isinitti namne dhiiroo miliyoona meeqa qabdanii maallaqa maallaynummaan akkanatti isin dheeyxanii guyyaan taanidha kaan baasanii wallaahi feetu hidhii baa feedhu aniniin ati na duubaa baasi sii baasee ziyee harka isinumaaf hin kannu gaa. Siin maallaqa qaba siitutu nama askaraati wajji wal beeka jee tamaam micciir wallaahi harka hin kannuan. Harka illee hin kannu tamaam. Si jecha naan jee jallee xiqqisho tokko akkana isin jalaa gadi hin gorodhu. Akka isin akkana akkana isin goggoru san garteen akkanattiin kanaa keessan isin kaayan. Yoo abbaaniif kabaje namni nama kabajaa janii. Narraa gabbu'a. Haa? Arra hidhaa baaste sitti namne. Silaa hidhaa baasteeti abdii tumsisuu feete. Urjii haa urjii duniyaan akkas goote irraa kafadhachuuf dhayxee mana hidhaa baaste. Kiyya kun maal dalaga? Ani hidhaa baasii sheenaan qabu laakiin. Barbaree hudduu isii keessatti akkasitti adda dibeetiin huccuu isaanii irraa yaasee laal qaama qullaa kana keessa laal lal lal godhee wayi sanoo siimanii san siimanii qaama qullaa keessa akka haay godheetiin laal kaameraa duubatti isaan balbalchee barbaree fuula kaameraa duratti fuula isaanii ulee malee hudduu isaanii kan adda qabee keessa goggodhee adaba isaan horsiise. Adaba isaan horsiise. Waan dhalataniif isaan garsiise. Duboore. Alhamdulillah gaa. Ati irra hidhaa baaseetiin jira. Hidhaa baaste. Hidhaa baaste. Hidhaa 100 illee baasi. Sheenaan qabu an. Mana keessatti waan dhalaan dhalaa agarsiistu garsiiseetiin jiran kana bira jiran. Atilleen ibidda akka isaan harkanii agarte oowwa isaan akka harkatanii harkattee jirta. Saniifuu har'a sheenaan qabu. Sheenaan qabu warrallee barullee. 6 fi 9 sitti wal fakkaata, jannattiin qotaa godhe yookaan jannattiin dhaadadhe yookaan jannaa wajjin wal dorgomaa. Hanga xayyaarri samii irra deemu sanii fi makiinaan lafarra deemu tokko hangam takka adda fagoo naa isin hangas takka adda fagoo. Isin afaa galtu. Ummata 6 fi 9 itti wal fakkaate, afaan illee na wallaalchisanii, ummata manaami if jalaa bade. Haa, isin if jalaa baddanii jirtanii, tokkoffaarra deemaa if barbaada. Bikkuma ijirtan, bikka ijirtanuu if hin hubanne. Deemtanii maallaqa maan nyaatin, ati maallaqa san maan irraa fuudhin, yoom takka hangam takka maallaqa jettanii garaan keessan hangam takka isin baname, duniyaa irraa maallaqa fudhannettanii garaa keessan akkana banatanii teessanii. Ani hanqaan maallaqa isin nyaachisu rakkataa ittiin hin gargaaru an. Yoo humaan maallaqa qabaadhe sanuu garteemi. Hiddaan siif urjiidhaaf maallaqa kannu boo'ee isiniif jee maallaqa kannu rakkataa maallaqa ittiin hin gargaaru. Rakkataa keenya kan rakkate rakkoon baasu hanqaan siif jee boo'ee maallaqa kannu. Namni nan boochisu an. Yoomiyyuu namni nan boochisu. Jabduu ta'e odoo hin ta'in, jayina ta'e odoo hin ta'in, haqa bikkattoo haqa obboleessa kiyya. Haqa yoon nama dabree haa waan hin taane nama yaade, histii fi shirriirummaa fi haasidummaa namarra yaade, tamaam, boru ganama narra yaadamtiin beeka. Laakiin histii namatti yaadu, fattaalummaa yaadu, nama naa fi nama walitti hin fattaalu, dhugaa irratti hin dubbadhu. Dhugaa takkittiin irratti dubbadhu san irra du'eetiin dhugaa jirtu san gartee himee, haadhaa fi abbaa kiyyoo taatee dhugaa jirtu san himeetuma du'a. Amala akkasiitiin qaba malee yookaan fattaalummaa yookaan jaarsaa jaartii adda diiguu yookaan jaarsaa fi jaarsii adda diiguu ani dalagaa akkasiin qabu. Ati immoo fattaalummaa, urjii, fattaalummaa eessaaniin nama adda diigaa, eessaaniin jaarsaa jaartii adda diigaa, eessaaniin jaarsa namaa jaaladhaa, eessaaniin jaarsa namaa ifa harka deebisee, tamaam, dhaadannoo asirraa miidiyaa godhee yookaan yuutuubii guddifadhaa sammuu ta'e keessaa qabda. Annaa wajjin hin dorgomin. Annama waan ati amma agarte kana si durachi arge. Siimi dhalaan sirra dhalaa. Tamma dura sirratti dorgommii naan gootu takkarra lamarra gizee waa'ee nan ta'e nagarte san booda natti hin deebitu. Laakiin ati gaa qaree isaa sirraa murin san anaa sirraa mura. Hanqaan qaree isaa san sirraa muru guggodhattee namarraa hin teessu. Haa, takkarra lama, takkarra lama, dhaabbu intal dhaabbu dhaabbu si dhiisee na dhiisi, ilmaan sirraa guddifadhu jeetiin akka intala takkaatti, akka obboleettii takkaatti, haa, akka intala dhalaa namni niin firraa karadhe si sodaa odoo hin ta'in takkarra lama, takkarra lama sittiin himaa. Intalti tun gizee na deebite san booda akkana diyoon akkana sitti kaa'ee asiin balee marrimaan kee hudduun si facaasallee san booda namni na gaafatu hin jiru. Illee innoo daliila waa hundaa jira. Daliila waa hundaa jira. Fiidiyoo tokkoffaa irratti fiidiyoo ati risaalaa ergitee fi nama meeqa ka ati dhooytee maal goote arras wallaaleetiin. Wallaaleetiin bar guyyaa ati dhiira fattoyse fidee mana kiyya si fattoysu la innoo ni beeyta, dhiiga mana kiyya buusuun fadha. Dhiiga mana kiyya buusuun fadha. Dhiiga bu'uu yoo guddiste boru ganama sirraa bu'an beeka. Dhiiginni ati arra buusuu jirtu kun boru ganama si keessaan deebi'a. Namni dhiiga nama irraa buuse boru ganama ka'ummaan isaa dhiiga irraa buusa. Isinummaan booda walitti garagaltanii akka waraabeessa wal nyaatutti waliin nyaatinaa takkittiin isinii. Isinii walitti garagalee duruu wal nyaachuu eegaltan siif micciiree daa'u. Akkas hin taatu, akkana taatu, innis maaliif maallaqa fudhadhee maallaqa duniyaarraa. Haa, gowwicha akkas irraa daleeyte gartee. Mangistiin akkas irraa daleeyte gartee. Maallaqaan si kaayaa. Hawaalaan cufaan jirta, doowwummaa ta'e gowwummaa. Niin dalagaa dura akkamittiin dalagaa ji'aati? Namni niin dalagaa namaan kaxafaa dura akkamittiin nama kaxafaa jee yaada. Waan tana niin dalagaa dura akkamittiin dalagaa akka itti dalagan hin beektu bara. Dalagaa hattuu, maqaa hattuu naguma qabattee deemtan malee seera hattuun itti dalaydu hin beektu. Hattuu tamtootu maallaqa harkan naa fidi, mucaa siif nama siif hin gadhiisaa ja'a. Seera hattuun itti dalaydu hin beektu ati. Wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf haa gowwummaa ta'e an shaaxirummaa tiyyaan laala. Haa, micoon ta'es mul'attu, ta dhaabbattu mul'attu. Shanyii mootii akkas sirraa dalayde gaa mee akkam taata? Maallaqa naa kaayi, mee deemi dindila jala dhaqi irraa fuudhi. Dindila jalatti akkumaan siin jee maallaqa kiyya riyaala takkaa hin agartuun siin jee ture. Akkasumatti riyaala takkittii san si dhoorke. Mataan kiyya galaa mataalleen guddaduu xiqqaan na gubbaa taa'u kun yaaduusaa. Wahiin dalaguuti mataan kiyya na dalaguun kiyya laa akkasiin beeki. Nama sirraa beeku shaaxira ijoollee baratte ta'uu kiyyaan akkasiin beeki. Habiibi ijoollee barkumee si wajjin hin dorgomiin. Anaa wajjin hin dorgomiin nama biraa doomaa nama humaan beekne nama hin baratin hojii dorgomi malee ani na wajjin dorgomuu hin dandeessu. Sii fi minniin akka ta'e tasiqinaa ta'es in jaalala ani urjiin hin jaalala urjii jeenyummaan ati urjii urjii jettee urjii dhaaddu sun urjiin tumaa siin godhin. Dhaadoon ati urjii urjii jettee urjii dhaaddu san gartee urjiin maa siin godhin. Urjii maa siin godhin. Kun urjiin sanuma ta'uu maatii jettee akkasii uwwattu san ta biraatii miti. Arra ni sidhe arra baatanii akkanatti mana hidhaati gabbaatanuu garaaf qabadee atis hidhamte oo warkatte isaanis hidhamanii oo warkata mana keessattis hanqa namni nama daasu isaan daase khalaas. Arra booda wauma feetanuu jettan deebisaa isin hin kennu. Tuffadheetiin isin tuffadhee isin dhiisee jira. Nama tuffatan garteemi kalaamni kiyya kanaaf ganaa maallaqaan narraa bituu qabdan. Kalaamaan isinitti dubbadhu kanaaf garteemi maallaqaan narraa bituu qabdan. Takka naatii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaalii asumaan gasee naatii inshaallah waan babbareedduu diraamaa adda addaa waan adda addaa qabadheetiin isinii dhufaa. Duniyaan mataan oowwiste duniyaan waan adda addaatiin mataan oowwiste warreen jettanillee dhiifama nuu godhaa isiniin jenna. Inshaallah diraamaa adda addaa waan adda addaa qabadhee isinii dhufa waan babbareedduudha. Ummata kana rabbi si jala haambisu jaati du'a hinaa godhaa isiniin jaa isiniin jaaladha isiniin kabaja. Warreen ammoo chaayinaala kiyyaaf haariya taatan amma dureen isiniin jaa warreen chaayinaala kiyyaaf haariya taatan tokkoffarra subscribe godhaa share godhaa haa miliyoona meeqa har'a eessa jirra sila akka YouTube eegalleen eessa akka jirru ni beektanii walaa guddisnu wal cina haa dhaabbannu Oromoon teenya bayyanattee jirti. Bayyanannee jira nu hundi keenya bayyanannee jira. Wal cina haa dhaabbannu wal haa guddisnu hissii fi haasidummaa malee wal haa guddisnu wal cina haa dhaabbannu kabajaa fi jaalalaan wal cina haa dhaabbannuun isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya qaqqaali warreen keessaan dhuftanii karaa adda addaatiin na dubbistanis hedduun isin galatoonfadha isiniin jaaladha isiniin kabajaa I love you isiniin jaa isiniin jaaladha.